الحمد لله رب العالمين حمدا دائما أبدا الذي علم الإنسان ما لم يعلم وأقسم بالقلم فقال نون والقلم وما يسطرون وذلك لعظم شأن العلم وإذم مرتبته وقد كان شأن دين الإسلام إذا استفتح الوحي على النبي الإسلام محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا أما بعد إن أرقام يوم أرقام أمنتان ديني مدالام الدنيا كان هندك بك في تسبر بادام إسلام ما فايا جيرينيا تولانو تولير حكيم إسلام ما فايا جيرينيا تولانو تولير حكيم إن أرقام يوم أرقام أمنتان ديني مدالام الدنيا كان هندك بك في تسبر بادام إسلام ما فايا جيرينيا تولانو تولير حكيم إسلام ما فايا جيرينيا تولانو تولير حكيم بسم الله مكا ربي قاري بناني باسمه الأكبر يا ربي كان كونك أرقاري ستر كاد يا رب الباري فاروسي بقلشنا قهاري داچا داچا تنقمن داري لك الشكر ولك الحمد سفرفان الريا سبوري درسيني سلام تاون الرئيسين جنة يا إخواني السلام عليكم مارتو دبسا جواب هنداني ثم الصلاة والسلام على نبينا الأمين نبي هندما فرقاما إرقاتي ربي الرحمتاني ألف صحابة إساني والردوف أمس بوداني والتابعين بالإيمان وفقنا ربي يا الله نلبو سفانا إنساني إن أرقام يوم أرقام أمنتا دين مدرام الدنيا كان عندك بك في تسبر بادام إسلام ما فايا جيرينيا تولانو تولير حكيم إسلام ما فايا جيرينيا تولانو تولير حكيم أمانا ربي نتكن دينا إسلامتي هبينو كنافو تلچine qabanne akkasitti walin hademnu akka rabbin fedhu hatanu akkanni infenes wantanu wa rabbin kennarranu dorge hunduma irra hafagaannu waan ajaajasatin nu dhufe cemfuudha malee hadalaynu akkana yookaan itti fufnu qormaata tokkollee hin kuufnu nabii kennallee hordofnu ajaja isaanis hagoonu sunnaana saraf yahudaadha ibduubatti firra hagaannu akkuma jalqabarra jenne amaanaadha kuni habeynu shari'aa rabbii tarkaanfanne sunnaa jaaraa hin dagaagsinu in argamu yoomun argamu amantaa diimadalamu addunyaa kana hunda keessa bakka feetis barbaadamu islaamu mafaaya jireenya tolanuu toleera hakiimu islaamu mafaaya jireenya tolanuu toleera hakiimu amana umamtonni rabbi fudhuti dannuti badhaanne sunu waa beekumsarra miti wallaalummaa kennaaf kan fuune eega fuune ittiin dalayne gariin kenna lafatti gaanne rabbitu akkana nun jedhe ifirraa fuudhe waa hin jenne
amanaan suni bar qur'aana yaa nama gurra wal dhageenne kalama gooftaa waa hundaatiin maaliif irraa irraanfanne wanni rabbi nutti buusee fi akka nuti itti dalayne cadabaarra na jabanuufi akka achitti hin gubanne saboo maal taate nabi rabbi hadiisaan akkana hin jenne saboo maal taate nabi rabbi hadiisaan akkana hin jenne alqur'aanu hujjatun laka aw alayka in qara'te qur'aanni ragaa sitti baha yookaan ragaa siif baha jedhan ragaa siif bahuun isaa sunis yoo arraa isatti dalaydan yookaan ittiin dalayne taate lubbuu teessan qofa komattan gaafa addunyaa gadi dhiifte akiraa rabbi walit dhuftan dhaamsa xiqqoo isinin kenna martinuu gurra nuuf ergitan tola rabbi isinitti oole galataa samalin deebiftan islaamummaan tolchee sifaahee shirkirraa kunoo na jabaatan akka ummata jaahiliyyaa dhagaa fi muka yoom gabbartan gab jalqaba gara haadharraa dirree duniyaatti gadi dhuftan achirraa ilaa hanga arraa bar ni'maa isaatiin as geettan halkanii guyyaa tola rabbii oltanii kunoo keessa bultan kana wajjin arra sharciisaa diddanii maaliif itti boontan in argamu yoomuun argamu amantaan diinin madaalamu addunyaa kana hunda keessa bakka fedhettis barbaadamu islaamummaa faaya jireenyaa tolanuu toleera hakiimu islaamummaa faaya jireenyaa tolanuu toleera hakiimu in argamu yoomuun argamu amantaan diinin madaalamu addunyaa kana hunda keessa bakka fedhettis barbaadamu islaamummaa faaya jireenyaa tolanuu toleera hakiimu islaamummaa faaya jireenyaa tolanuu toleera hakiimu dhag'ayaa yaa hawaasa kan koo dubbii arra rajiinuttaate sunnaa rasuulatti dalaguun qeerroote natti salphitaate waan silaa ittiin boonuu qabu waan yartuu isatti fakkaate tuffatee waa hillikkuu dhaabe miila isaatiin irra ijjaate yoo kana jennu maraamiti kan qalbiin jibbummoo dhageette gaafas aatu hongoftee jirta islaamumarraa achi baate tantee sun waa tana lamiti hojjechuutu sitti jabaate rabbi kan kee itti kadhadhu hunda waan sirratti ulfaate abbaa raramaatiinni nama tolche isatti maate yaa qeerroo maaltu si mudaate namni diiniin isan jabaate shabaabaa qeerroo ganamaati sahaabaan rasuula dhageette kanaafuu nisaaf rijaalaan dubbii maara keessan ilaala isin biratti cabee jira milaala daangar rabbal aala martinuu khalafutti jira yaa jaraana sunna rasuula akka nama humna argaate bahee mootummaa rabbii jaala akka nama humna argaate bahee mootummaa rabbii jaala sharcii isaatti buluun kenna arra taate farfalla falla yoo fedhii kennatti nuuf galte gammachuudhaan irraa qeeballa yoo akka fedhii kennan taane ifirraa lafatti ilaalla sheekanuun jedhe qofaaf dhiifne akka dhuunfaa isatti ilaalla sheekanuun jedhe qofaaf
namaaf dhiifne akka dhuunfaa isatti ilaalla. In argamu yoomuun argamu amantaan diiniin madaalamu addunyaa kana hunda keessa bakka beedettis barbaadamu islaamummaa faaya jireenya tolanuu toleera hakiimu. In argamu yoomuun argamu amantaan diiniin madaalamu addunyaa kana hunda keessa bakka beedettis barbaadamu islaamummaa faaya jireenya tolanuu toleera hakiimu. Jireenya fakkiisee diin keessaa alatti nu baase waan aadaa kenna hin tahintu diin rabbii nurkatti salphise. If haalaan lume hundi kenna ulfinna rabbiin nu ulfeesse walaqad karramnaa nun jedhe qur'aanaan ibsee nuuf bayaanse. Kabajaa guddaa nutti godhe namummaa qofaan nu ulfeesse hangana bichatti hin dhiifne ergamaa nutti ergisiise. Seera jireenya keenya tolchus qur'aana samii nutti buuse waan jiruuf du'a nu bareechuu tokkollee irraa yoom hir'ise. Nutu diide bira gabbaahe seera isaa masjidatti hambise. Nutu diide bira gabbaahe seera isaa masjidatti hambise. Dhag'ayaa yaa hawaasa kenna wallahi nu isin jaalanna yaada kennallee gabaabsine ardhame asumatti dhaabna. Inshaallah warra kataa'es kana boodan sirreeffanna akka diiniin nurkatti hin baanne amaana yaa hawaasa kenna. Baga gammanne gammaddaanii xiqqaa fi guddaa nuti kenna warra wagga guutuu deebi'uu nu taasis rabbi yaa mawlaana. Warra wagga guutuu deebi'uu nu taasis rabbi yaa mawlaana. In argamu yoomuun argamu amantaan diiniin madaalamu addunyaa kana hunda keessa bakka fedhettis barbaadamu islaamummaa faaya jireenya tolanuu toleera hakiimu. In argamu yoomuun argamu amantaan diiniin madaalamu addunyaa kana hunda keessa bakka fedhettis barbaadamu islaamummaa faaya jireenya tolanuu toleera hakiimu. Islaamummaa faaya jireenya tolanuu toleera